تضيء الكون، ومعك أقرب لله نكون. يا شهر المغفرة والخير، نحاول كيف نصبح غير، ونتجنب خطأ وتقصير، ونتلون بأجمل لون. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه، ما بعد. وانت أجرتي إبادة دلغني إرابهني جرأني اتجمدا حاجة هفتي نما جمتشيسا. كيستو جيني رمضان جاء أبس قدا برباتشسو. أجرتي وان ربي حلال سيتاسي الراس أبسيتا. نياتاف دغاتي هاتأو أجرتي كنمتي سالا قويا الرتين دلقدو حالا أدى أدى كنافيك كنفكات الرا أبسو سي برباتشسا يجو ويتصوم صوم الرا ويتجرتو يجو. كان ولين هل كان أمو كن نياتاف دغاتي في أغوتي شهوان سي هيمامي حال براتين أمو ججبات تيبولتا هن صلاتا أغرتي اعتكافتيتا حال أددا ببريدا دلقا بولتا. كان الراوي تباتي دلقان كيدومتي ربين قمدي سينجر عيد سيقول يا مسلم. نبي صلى الله عليه وسلم عيد كان أكاتا اتدبر سنو نبرسي سنيجرا مسلمني اتين قمدا دلقا إسا وهم بريدان تمر أما اللي كنافو إيدني كوني كا اتين دلقا كينا تمري بدأسا كينا قويا فود النوتو قويا كان جيتشو كورسي دلقا باني قويا أغرتي بدأسا إسا فود النو جيتشو. كنافو حالي توكو توكو وان قويا كان دلقامو قبابسي ددفت يرون قباب دوان تاتيف دبتشو يالي قول. كان كيسا نقامة كي dhiqattee huccuu bareeda jettu irra caalaa irra bareeda huccuu keetii uffatta. Ammas guyyaan kuni wayitii kara salaata iidaa baatu tamira yoo argatte nama argatte rabbi nu haa laaffisu soo inni illee argannee agartee sunnaadha itti dalaynu. 3 yookaan 5 yookaan akkasitti sanii ol nyaatta witirii nyaatta jechuudha. Ammas takbiiraa godhaa deemta kara salaata iidaa. Halkan galgalli inni akka inni ta'uu akka beeynirraa takbiiraa goona. Haga salaata iidaa salaannee irraa baanutti jechuudha. Maal jenna? Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. حال برا أمو الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. كان في حالة أجرتي النبي صلى الله عليه وسلم إرى ندبرسين حالة أداتين تكبيرا قولا كرا صلاة يا نجيتشو كرا إيد صلاة بكي صلاة متوي تجين اللي أجت تيني haga agartee imaamni dhufanii salaata iidaatitti seenutti ni jenna jechuu takbiiraa kana. Xab'aan bakka kanatti ka eeggachuu qabnu waliin hin jennu. Namuu adda adda isaa jechuu qaba. Maaliifi sunnaan isa kana jechuu waliin jechuun sunnaa miti. Waan biraatitti nu seensisa. Kanaafuu adda adda takbiiraa jenna jechuu. Sunnaan ammallee miilaan deemu. Karaa wayiitiin deemtee karaa wayiitiin galu. Kunis sunna. Ammas yeroon inni salaatamu eega aduun baate daqiiqaa 15 boodaan salaatama. Haga aduun sammuu irratti ol qajeeltutti haga daqiiqaa 15 dura jechuun haga yeroon zuhrii hin gahin dura daqiiqaa 15 duratti yeroon kunniin yeroo inni salaata itti salaatamu jechuudha. Biyyoota tokko tokkotti akkuma aduun baatee daqiiqaa 15 boodaan dafee salaamatama. Khaasatan biyya Su'uudiitii fi biyya tokko tokko. Masalan biyya keenyatti eega aduun oo'itee jette sa'a 8 sa'a 8 booda jechuun biyya keenyatti sa'aatii 2 sa'aatii 2 walakkaa sa'aatii haga 4tti haga adda addaatti ni salaatama. Akkuma biyyaati akkuma haala biyyaa akkuma qilleensa biyyaatitti ta'e jechuudha. Ammallee salaata iida guyyaa iidaa kana baga isiniin gahe waliin jenna. Sahaabaa waliin jedhaa turan. Haala adda addaatiin jedhama. Rabbi nuufi isinirraallee haa jaalatu. Rabbi nurra haa qeebalu. Baga Rabbi iida kanaan isiniin gahe. Agartee jechuudhaa fi kanneenii fi kanneen ka fakkaatuun waliin iida baga waliin jenna jechuudha. Guyyaan kun ammoo guyyaa gammachuuti. Guyyaa mindaa agartee yookaan ammoo badhaasa keenya fudhan hin gammanna. Ijoollee teenyatti ni bal'ifna. Hin gammanna gammachuu agartee wasana agartee islaamummaa keessaa nun baasin ka sirba hin qabne ka dhiiraaf dubartii walitti hin makamne fakkaataa kanaa fi ka kanneen hin qabne waan agartee mukaalafaa shari'aa hin qabneen ittiin gammadne jechuudha. Kanaafuu Rabbi walitti nu haa qabu iida kana iida gammachuu nu haa taasisu. Rabbi agartee iida itti dhufaa jirru kana iida ittiin gammannee ummanni islaamaa hundi isaatu warri rakkate rakkoo keessaa bahee warri agartee cinqaa keessa jiru cinqaa keessaa bahee gammachuu itti argatu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nurraa haa qeebalu. Yaa Rabbi Ramadaana nurraa qeebali. Yaa Rabbi agartee mindaa kenna jannatal firdawsiin ollaa nabiyyi sallallahu alaihi wasallamii fi sahaabaa nu taasisi. Haadhaa wallaahu a'lam. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.